lammilee sababaan geetiin godina Gujii fi Gujii lixaatti beelaaf saaxilamaniif deeggarsa itti fufee jiruun dureeyyoonni Gujii magaalaa Finfinnee jiraatanii fi gareen investimentii meetirook lammilee Gujii fi Gujii lixaatti oongeen miidhamaniif deeggarsa midhaanii kumtaala 5,800 birri miiliyoona 30 baasuu kennaniiru. Sirnicha irratti kan argaman miseensi mana maree bakka bu'oota uummataa fi miseensi koree deeggarsa walitti qabu obbo Adaal Odaa uummata keenya beelee bira qaqqabuuf jennee deeggarsa walitti qabneen milkoofneerraa jiran. Namni hundinuu hirmaannaa irratti godhee waan qabuun hirmaate isin bira gahuuf jedhee halkanii guyyaa hojii hojjetee jira. Gargaarsi kun asitti kan dhaabbatu mooti itti fufiinsa qaba jenneetti yaanna daldaltoota sadarkaa xixiqqaatti daldalanullee wal gahanii uummata keenya kan amma beelaan daraaramaa jiru kana bira gahuu akka qaban dhaamsa dabarsuu barbaada. Abbaan qabeenyaa bishaan Afrikaa fi walitti qabaan koree deeggarsichaa obbo Sayid Daamtoo waan qabnuun wal bira dhaabbannaan wal gargaaruu irra dabarree biyya misoomte ijaaruu dandeenyas jedhan. Keessattuu Oromoon galata gaafa beelaa gaafa hongee nama isaa ga'e galataan ilmi itti guddisuu qaba Gujiin hedhee Oromoon hedhee yaada. Wanni nama deeggarsi goone kun ga'ee guddaadha. Gaafa kan wal qabannu biyya ijaaruu dandeenya. Mootummaa keenyas deeggaruu hin dandeenya. Saba ofii gargaaruun, nama rakkate gargaaruun kanumaaf horatta. Kanaa ala wanna horatte bu'aas fiduu hin danda'u. Saba ofii gargaaruun dirqamallee wal qabachuun ammoo baay'ee barbaachisaadha. Bakka bu'aan garee investimentii meedrook obbo Duulaa Mokonnin deeggarsa kana dabalatee marsaa lammaan deeggarsa birrii miiliyoona 25 taasifneerraa jedhanii qabeenyi rakkoo uummataa furuuf hin oolle qabeenya mitis jedhan. Kun akkuma nama tokkootu dirqama akka dirqamatti waan ilaalluuf akka kaampaaniitti ennaa ilaallu immoo dirqamni isaa ol ka'a. Kanaaf uummata wajjin hojjechuuf haala kanaan uummata wajjin gaafa rakkinaas gaafa sakaanis walumaan jiraachuun dirqama waan ta'uuf deeggarsa kana kennaa jiran. Rakkoo oongee godina Gujiitti ga'e mootummaa cina dhaabbachuun karaa toora hawaasummaatiin birrii miiliyoona 2.8 walitti qabuun waldaan kontumaa daarimuu aliyaansi jedhamu waldaa hedduu gumaachee fi gumaachaa jirudha. Miseensa waldichaa kan taate weellistuu Caaltuu Butoos sirna gargaarsaa kanarratti argamuun ergaa dabarsiteetti. Rakkoon malaamaltummaa waan baay'atuuf qixa sirrii ta'een uummata baadiyyaa keessa jiru san midhaan bira. Gahanu muraasumatu bira gaha yeroo baay'ee kanarratti bulchiinsa godinaas bulchiinsa aanaas koreewwan naannoo san jiran beela uummata keenya hubatanii du'a uummata keenya itti dhaga'ame achuma keessa dhalatanii guddatanii deebi'anii uummata kana bulchaa jiran waan ta'eef midhaan kun xaasaan tokko adoo bakka hin taanetti jalaa hin buune uummata keenya bira qixa sirrii ta'een akka gahu barbaanna gammachuun keenya daran kan dabalu yoo midhaan kun qixa sirrii ta'e uummata keenya bira gahan. Bakka bu'aan godina Gujii obbo Neqoo Zarihuun gama isaaniitiin deeggarsa taasifameef galateeffatanii uummanni beela keessa waan jiruuf lammileen biyyattii hundi deeggarsa akka taasisanuuf gafataniiru. Kanaaf uummanni kun beela ariifachiisaa beela hattatamaa keessa jira waan ta'eef isa kanaan wal qabate deeggarsa qaamolee biraa dhaabbilee biraa namoota deeggartoota namoota antummaaf gartummaa uummata kanaa qabu hundinuu deeggarsa isaa akka nu godhu waamicha maqaa bulchiisa godina Gujiitii fi maqaa uummata beela kanaan. Isinii dabarsinaa. Deeggarsa taasifame kan fuudhan itti gaafatamaan buusaa gonofaa Oromiyaa obbo Mustaafaa Kadir Oromiyaatti godinaalee 8 keessatti namoota miiliyoona 3.2 beelaaf saaxilaman bayyanachiisuuf mootummaan uummannii fi dureeyyoonni tumsa taasisaa jiranuuf galateeffatanii deeggarsi taasifamaa jirus cimee itti fufuu qabaataa jiran. Abbootiin qabeenyaa guyyaa irraa godina Gujii lamaaniif akkanatti maallaqa walitti qabanii midhaan bitan kunis irra hafee osoo hin taane lammii keenyaa gargaaruuti jedhaniitu waan ta'eef abbootiin qabeenyaa biroos. Nu cinaa dhaabbatanii akkuma abbootii qabeenyaa kanniin deeggarsa akka godhan waamicha gochaa caasaan keenya sadarkaadhaan jiru sadarkaa aanaa godinaa ganda jiran midhaan kanatti walitti qabamee deeggarsa dhufe kana qulqullummaadhaan istaandardii kaa'ame sanaan loogii tokko malee uummata rakkate sana biraa akka ga'an asumaan waamichaa fi dhaamsas dabarsuun barbaada.